guyyaan irreechaa nuti guyyaa keenya guyyaa oromooti irreensi bara kanaa fulbaana 25 ora finfinnee irratti sheekan janne qeesiin janne waaqeffataa hin janne nagaataa lafti nagaataati waan inni lafti nagaataati waaqan lafa jidduutti saawwan nagaataa waaqan lafa jidduutti namni nagaataa waaqan lafa jidduutti namni nagaataa kan nu roobu kana kasaamiine nutaaroo kuno bacaqii gannaa dandamannee rooba gannaa dandamannee bucuca gannaa dandamannee cabbii gannaa dandamannee bubbee rooba keessaa dandamannee gara booqaa birraa habaaboon magariifni gara booqaa birraatitti ba'uu deemna. Waaqayyo uummata kanaa nagaa yaa kenna. Waaqayyo uummata kanaa nagaa kenna. Waaqayyo uummata kanaa nagaa kenna. Imaltaan kunoo fuula isaa gara wiirtuu siyaasa sirna gadaa hora Finfinnee fi hora Arsadiititti imalaa jira. Kan biyya keessaa dhufaa jiru, kan biyya alaatii dhufaa jiru. Waaqayyo karaa nagaa haa godhu. Waaqayyo karaa nagaa haa godhu. Waaqayyo karaa nagaa godhu. Yoo as ga'een boo waaqayyo dirree taa'u urgeessu. Waaqayyo dirree taa'u urgeessu. Nagaa. Ayyee waaqa uumaa gurraacha gara garbaa tokkicha maqaa dhibbaalee immoo gara taliilaa biyya nagaa keessa nu jiraachiftee ganna gurraacha nu baastee bacaqee gannaa nu baastee booqaa birraa nu geessee galiin kan kee haa ta'u. Ulfiin kan kee haa ta'u. Barri bara nagaa haa ta'u. Barri bara quufaa haa ta'u. Barri bara dhaadhinaa haa ta'u. Barri bara araaraa haa ta'u. Barri bara tokkummaa haa ta'u. Barri bara obbolummaan itti baay'atu haa ta'u. Inni biyya keessaas inni biyya alaa jirus irreensa fuuldura keenya jiru nagaan dhufee nagaan akka galu rabbi nu haa gargaaru rabbi nutti haa dabalamu rabbi eebbi kan waaqaa haa ta'u kan nama haa ta'u kan hanqinni guutaa waaqaa haa ta'u hundumtuu waaqa jala hoolee haa bulu nagaa gadaan qofaaf gabbina. Rabbiin nagaa nu bulche nagaa nu haa oolchu. Rabbiin nagaa nu bulche nagaa nu haa oolchu. Amantuu rabbi nurraa haa qabu. Irreecha keenya irreecha nagaa nuuf haa godhu. Bara bara nagaa nuuf haa godhu. Biyya keenya nagaa nuuf haa godhu. Keessummoota keenya warreen gartaa alarraa nu dhufan Oromoos ta'ee sabaa saba lammii akkuma gartee nu dhufanitti gaafa nu dhufan booda nagaa rabbiin biyya isaaniitti haa deebisu. Biyya keenya biyya quufaa nuuf haa godhu. Warra guddaa beeku rabbi nu haa godhu. Warra xiqqaa beeku rabbi nu haa godhu. Duuba gadaa keenya gadaa quufaa rabbi nuuf haa godhu. Gadaa badhaadhinaa nuuf haa godhu. Gadaa dagaaginaa nuuf haa godhu. Gadaa bal'inaa rabbi nuuf haa godhu. Warra guddaan xiqqaan deemu rabbi nu haa godhu. Xiqqaa guddaa ol dhiibu rabbi nu haa godhu. Warra wal jala afaan tokko rabbi nu haa godhu. Ani jee rabbi naa jiru. Uummata abbaa cidhaa guddaa abbaa ayyaana guddaa warra ta'e uummata Oromoo kan biyya keessaa kan biyya alaa xiqqaa guddaan baga bacaqii gannaa baatanii booqaa birraa ifa birraa geessanii akkasumas warra sirna keenya ayyaana keenya leellisan ayyaana Oromoo kana jaalatan kabajan nu waliin baga booqaa birraa geessanii jedha. Kanattaan suudhaan irreensi bara 2017 akka Oromoottis akka naannoo keenyaa fi hollaa keenyaatti akkuma barreen darbanii bifa addaatiin kabajama kan jennu abdii guddaa qabna. Kanallee waan illee nu gargaara waan jennus waaqirraas abdii qabna. Irreensi bara kanaa fulbaana 25 hora Finfinnee irratti bakka seenaan Oromoo itti dhabamee ture har'a Oromoon bakka hanuura isaatti deebi'ee guyyaa itti kabajamudha. Fulbaana 26 immoo orsadee bakka Oromoon tokkummaa isaa fi humna isaa barreen darban keessatti ol ga'ee tokkummaadhaan gamtaadhaan waaqa isaa isa darbe galateeffatee isa dhufummoo dhaamsa isaatti dhaammatu abdii itti horatu hawwii isaa itti himatu kabajama. Akkasumas irreensi nu naannoo keenya irra darbee Oromiyaa irra darbee ollaan keenya kan akka naannoo Gambeellaa kan akka naannoo Beenshaanguul nutis isin faana irreenfanna kan jedhan dhaamsa nu dabarsaa waan jedhan illee isaanillee akka uummata kanaaf ergaa dabarsinu nutti dhaammatanii jiru. Kunis naannoo Beenshaanguulitti malkaasoo isaatti gaafa onkoloolessa guyyaa 3 naannoo Gambeellaatti malkaa baaroo irratti gaafa onkoloolessa guyyaa 10
kabaja ma wanteef ummanni keenya duudhaa fi safuu irreecha yookaan irreessa bakka tokko tokkotti irreechadhama bakka tokko tokkotti irreensadhama sana beekee waan irreensi duudhaa fi safuun irreensi qabu abbootiin gadaa orooroo abbaan kallachiyeeyya abbaan kallacha qabu immoo kallacha isaa kallacha yoo jennu aadaa oromoo keessatti nama gadaan harka jirtu baalliin harka jirtutti sana kan kaawwatu irreensa waaqayyoo huume isma waan uumeen huumaa kadhannaa waan ta'eef huumaa kadhannaa waan ta'eef irreensa marga jiidhaa daraaraa keelloo waan aadaa keenya ibsu uffannaa aadaa keenya kan mallattoo tokkollee hin qabne kan mallattoo sirna gadaa fi aadaa oromoo kan qabu akkasuma hawwan siiqqee isaanii caaccuu isaanii callee isaanii waan miidhagina isaanii qabatanii waan xuxuqaa siyaasaa hin qabne waan sirna keenya faallessu kan hin qabne qabatanii qeerroof qarreen keenya immoo duudhaa oromoo hin qabu safuu oromoo hin qabu xiqqaan isa guddaa jalaa goree guddaanis immoo isa xiqqaa kabajee irreensa kana akka waliin irreenfannu akka waliin milkeessinu hundumtuu immoo as keessatti irreensa gara amantaatti dhiibuun dhorkaadha irreensa gara siyaasaatti makanii ilaaluun dhorkaadha abbaa malkaa dura seenanii malkaa irreeffachuun dhorkaadha otoo waaqni hin bariin halkan dhaqanii dursanii irreeffachuun dhorkaadha. Irreessi bacaqii gara barii waaqaa barii barraaqaa edda biiftuun baatu yeroo biiftuun ol baatudha irreensi kan irreenfatu oromoon halkan dursanii abbaa malkaa dura abbootii gadaa dura hayyoota dura hawwan siiqqee dura malkaa dhaqanii irreeffachuun aadaa oromoo miti kanallee dhimmoota irreessa biratti hin barbaachifne hundi keenya kan akka waan qara qabu sirba siyaasaa. Yookaan immoo ibsa ejjennoo siyaasaa kamillee namni qabatee akka dhumne irreensaa fi nagaa faaruu waaqaa faaruu irreensaa qofa qabatee namni gara irreensaa akka dhufu akka waliin irreenfannu akka immoo nageenya isaa waliin tiksinu duudhaaf safuu isaa akka eegnee itti deemnu irreensa kana immoo ofirra dabarree naannoo irra dabarree amma immoo gara addunyaatti beeksisaa jirra waan ta'eef irreensa keenya tokkummaa oromooti. Guyyaa oromoon itti wal argu guyyaa oromoon gamtaadhaan waloodhaan waaqa isaa galateeffatu waaqa isaa kadhatu guyyaa ayyaana oromoo isa guddaadha ayyaana oromooti jennee fudhannee kan kooti eenyummaa kooti mallattoo kooti jennee sirriitti uummanni keenya ejjennoodhaan keessumaa abbaa cidhaa warri ta'e nageenya isaatiif milkaa'ina isaatiif akka waliin irreenfannu akka waliin hojjennu akka waliin milkeessinu waamicha abbootiin gadaa. Hayyoonni garaagaraa duudhaaf safuu isaan irratti ergaa dabarsan immoo uummanni keenya akka ofitti maxxansee ofitti nuuf fudhatu waamicha koon dabarsaa ayyaanni ayyaana milkii ayyaana milkaa'ina uummata keenyaa hundaa rabbi nuuf haa godhu nutillee warra guyyaa gaafa sanaa rabbi nuuf haa godhu horaa bula. Duraan dursee uummanni Oromoo kan biyya keessa jiraatan jaarsi. Jaartiin qeerroon qarreen ga'eessi akkasumas immoo kan biyya alaa jiraatan jaarsi jaartiin qeerroon qarreen akkasumas rakkina garaagaraati warriin dhibamtanii sirirra jirtan akkasumas immoo warriin immoo rakkina garaagaraati mana sirreessaa jirtan akkasumas immoo. Daangaa Itoophiyaa kabachiisuuf warreen daangaa keenya birmadummaa biyya keenyaa kabachiisuuf daangarra jirtan akkasumas hawaasni Oromoo marti kan biyya keessa jirtan kan biyya alaa jirtan bacaqii gannaa dandamattanii rooba gannaa dandamattanii diilalla gannaa dandamattanii mucuca gannaa dandamattanii waamara irraa hooftanii baga gara booqaa birraa baatanii jira. Kanatti aansee akkuma beekamu irreessi addaatti geggeeffamu qaba araddaatti geggeeffamu qaba akka amma gamtaan dheere kanatti guyyaa 20
شر هورا فين فينيت غياد قدامي جا هورا ارسديت غياد ارا مكانتي نغان افتني اكا اريفتت نغان افتني اكا اريفتت ورين اسلين غود دبدن فولك سانغرام دي فداتي اريفتت كان اوغتون جت ريسكون هاغا انكولوليس صدما اتفوف ريسكون هاغا انكولوليس صدما ريسكو غدار اتفوف ريسيت دقاني مو هاغا ساداس صدماتيت ريفاتام جيتو كانافو بري برا نغا سيني هاتاو كوتا ريفادا سيني جيتو مروادا راو دورسي اني ربين غدان بكخنا نوغي مجراچسي نما ميقا تو خبر دين گتاو جين ريفني ارهن جيري متيمونو جراچسي بكخنتي ولنو قبه گلني سافاگو اتي انسي واهون ددورا امته خبجمو امته گدا امپائر خن رئيسه امته گدا امته اورمو هونداف اكاس مماس جالتوتا اورمو ورينتان كوندا اساني كو بغربين غيارن تناتين اسينغي جلبولتي الريسا اوكنيس الريتا خناف بغا اسينغي ارغانجي بودا الريتي ريتي جتون اينيوما اورموتي اينيوما تينيا يتو معلوماتي تينيا يتو وان دمني ابوتين تينيا امتا فرتامي ميقاف قبساوا تورتسون ايسا خنا ايسا خر وان سنرا توكو جتو ايسا غودا جتو نمني غويا هنقمني الدنيا تنرتي سمني خمو سمني خبيو الدنيا متنر نمني جو نمني غويا هنقمني هنجرو يجو غويا ني ريچانو تي غويا خيني غويا اورمو تي يجو غويا اورمون فاي ربي نسيف كنني وممان اسي غون فچيسي ولي دفتي شير ولي غوتو يجو غويا اينيما اسي اتي لبستو يجو اورمون كنافو ورين جيرتنا الدنيا تنر جيرتن كم بي على جيرتان كم بي غيس جيرتان دفتني لفتيسن هن دور لفتيس دي فين فينيرت غيادي دمي شني هرف فين فينيرت غيادي دمي في جا هر هر سديرت اكولين الريفنون يام تشي سي دي في دبر ساجتو اتي انسي نمني بكخنا دفو غيان غيا جاللات جنن غيا فاي ربي امم انو خني خان طرفا ولغا جيرو خان طرفا ارغا جيرو خاني طرفا قودو بورنا جيرو هنتنو فكي اسا فكاتو عفته دوفه اوبليجن اساتي وجين اوسو افان تو كدوبتنو ادا نانو هند جيرتو دوفني ولرافو دتدي جتو كانافو غيان كوني غيا جاللا غيا جاللا غيا وان سلا اتلفاني ابوتين تينيا توانت ننركن قران اسي دافين كنن الدنيا راسب بوان كنا ديمته هنتي ولدفني إسان سن اللي ربي جنتها خنوف جنة يادن وانتف شيخن جنة قيسين جنة واقفتاهن جنة توقون كيسان قيان كون قيان أرموتي فالمچو قبدني أرمو نامتيكي خوني أبلو خوني أبلو جي أرمو ديگو وان بربادوف جل مريتي نسيني مانتنا جل مريتي نسيني ميالا ميتي نامني قيان خانا قيان كون قيان وان كناتي جي أمنتي والقبسيسي اورمو دی گوان بربادو گویان کون گویا اورمو تی دوفنے وری امانتی سدینو امانتی اسلام امانتی کرسچانا امانتی واقعی فتا ایرے زخینیا مولیسو قمنا گویا جاللتےنیا مولیسو قمنا تدافو ہندی خیسن تو کلین اوسو نفنے گویا خننمو وان نگیا ملے وان جاللا ملے وانمتو نمتی چقی شف فدتے دین شگرے لے وان قرنمنی فدتے دین ہا دو جتو وان فدتے دین ابو ما اسنسون الرتي اركميتو تيغافته ما جتو نوتي ابوتين غدا نغايا لبسينا نغايا دامنا جالالا دامنا قوفا دامنا اسيتنا قبتني دفتني اينوم ما تيسنا كبيسفتن غمتان ابوتي غدا اسيني دبرسيتي جتو كنافو غويا غويا غاري بورب كسم بيروخوتي تبر دفولي تي دبر ربنا واغدو اكسمو ابلي ينكني وريد اورمو جالته وريد اورمو ودين gammachuu fi gaddaun do jin qoddatan isini wajjinu leen irrecha kana nulleen gadda xeenyatti xabajanna nu ibsa oromotti jowan janif akumareefu waliqaban gam gamta abuti gada jeetti
guyasati onkolelisa guyasati asosati onkolelisa guyakudani gambelati akanu labsitani jani isanille obuleyan kenyo kuno isini labsine hawasa obuleyan kesa nawasa oromoti isini imne akagamachu dangu yasa waline gannu isininja gal